بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله فيديو كان كيستي برنوتا كينيا كان حروف قرآناتي والبرسيسا جرو درسي جهفا إلى ربي فدي. warroottiin Qur'aana hin beekne, Qur'aana baruu barbaaddan, huruufa hin beekne, darsuma duraarraa qabdanii viidiyicha ilaaltanii akka irraa fayyadamtan insha Allah. Egaa darsii jahaffaa kanarratti kan laallu harakaat fi tanwiin darsii afuraffaa fi shanaffaa irratti baranne, isaanuma saniin jecha ijaarreefaa kan Qur'aana keessaa, jechoonni kanneen Qur'aana keessaa warra bahanii, warruma Qur'aana kee jiru kana darsii baranneen, barnoota baranneen asitti ammoo jecha itti ijaarree kan ilaallu tahaa. Fakkeenyaaf kuni hamzaa fathaa ka jedhu kana darsii afuraffaa irratti baranneer harakaat keessatti. Harakaat jechaan dubbachiiftuu sadan, fathaa, kasraa, dammaadha jenneerra, akka achirraa barattan insha Allah. Egaa asirratti walitti fidee amma fakkeenyaaf kun hamzaan kun fathaadha, baan fathaadha, daal kun ammoo tanwiina keessatti baranne, daal fathateen dan jennee baranne. Amma garuu jecha ittiin ijaarra jecha in dubbisna walitti qabneeti, harakaat sanis tanwiina sanitti walitti qabne dubbisne jechaadha. Akka fakkeenyaatti hamzaa fathaa a, baa fathaa baa, kun lachuu baranneerra yoo yaadattan, yoo viidiyoo hordoftanii jiraattan darsii afuraffaa keessatti sirriitti isinii galuu danda'a jechaadha. Hamzaa fathaa a, baa fathaa baa, aba jennee walitti dhoyna jecha. Daal fathateen dan kan ammoo darsii shanaffaa keessatti ilaalleerra, addarsul khaamis isa jedhu irratti jechaadha. Amma egaa yeroo akkasitti qaraanu daal fathaateen dan abadan jenna. Abadan, hamzaan kuni fathaa godhatee a jedhameera, baan fathaa godhame ba, aba jenna. Daal fathaateen dan dan jedhameti, abadan jennee jecha itti ijaarra inshallah akkasiniif galu. Haaluma kanaatiin kanneen hundi jechuma Qur'aana keessaa bahan hundi isaaniiti. Wanni asitti haala kanaatiin barru, Qur'aana keessa yeroo dhufanii asitti sirrii yoo qaraane Qur'aana keessatti hin dogongorru, sirriitti qaraane akkasiin qara'atiin keenya tajwiida fi akkasuma haala barbaachisaa ta'een huruufallee bakka isaatii baasnee nu gargaara jechaadha. Inshallah sirriitti hordofaadha. Kan hordofuun dura garuu darsii kanarratti qubee dogongoruu hin ta'u. Qubee keessan baruu qabdan dirqama. Qubee darsii tokkoffaa irratti kan baranneerru, addarsul awwal bakka jedhutti kan baranneerru, achirratti sirriitti qubee hunda beektanii, egasii tanwiinaa fi harakaat san sirriitti egaa beektanii asitti jecha ijaaruu sun hin dhibu. Uuma fedhe barraa'e takka inuma bartan isa barattan kanaan jecha. Amma gara inshallah akkasinitti hin dheeranne gara darsii keenyaatti fufnaa. Baarakallahu fiikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس: تدريبات على الحركات والتنوين. تدريبات على الحركات والتنوين، حركات في تنوين إرتي تدريب قونا جتشارا اتبرا جتشارا، جتش إجارة اتبرا جل درسيني إن شاء الله. درسي جهفا، الدرس السادس جتشان برنوت جهفا. همزة فتحة أ، با فتحة با، أبا، دال فتحتين دن، أبدا كستجارة جتشان. أبدا كوني في كون درسي أفرفا كيسا فرنة. دال فتحتين دن كجرو درسي شنفادا. أكستي يرو كسب بريفمو أبدا جنة دبفنا دركما فتحة كسرة فتحتين جتشون نمبر باجسو إجا برين بودا أبدا جنة. كون قرآن كيستني رفا جتشا، قرآن كيسا بكيدو ترفا أشت سري قراتن جتشا. أبدا جن أبدا جن باهم بنو جتشا. مالف wanni butuu hin jiru, akkuma jenne fathaan dubbachiiftuu gabaabduudha kan jenne. Baa hin jenne, baa jenne, baa jedhee butuudhaaf maddi biraa nama barbaachisaa, waan itti butamu nama barbaachisaa. Kanaafuu asitti abadan jenne, sirriitti hordofuu qabdanii. Hamzaa fathaa a, baa fathaa baa, aba, daal fathaateen dan, abadan. Hamzaa fathaa a, haa fathaa haa, ahaa, daal dammaateen dun، أحد أحد. همزة فتحة أ، خا فتحة خا، أخا، ذال فتحة ذا، أخذ. ستة ما هندسة فتحة ما في رجعت تنوين إنقبو أكست أخذ جنة فتحان. haala kanaatiin dhufa sadanuu. Fathaadhaan dhufeera. Hamzaan fathaa, khaan fathaa, zaal fathaa, hundisaa fathaadha jechaadha insha Allah. Akhadha, abadan, ahadun, akhadha, hamzaa fathaa, zaal kasraa, zi, adhi, nuun fathaana, adhina, adhina miti, adhina hin butu jecha, zi jedhe hin butu, adhina, hamzaa fathaa, miim fathaama, ama, را فتحة را، أمر، همزة فتحة أ، نون فتحانا، أنا، أنا، با فتحة با، خا كسرة خي، بخي، لام فتحة لا، بخيلة. Egaa asitti qubees darsii lamaffaa keessatti walirratti dabalamanii murakkabaa ta'anii baranneerra. Isin dogongorsiisuu hin qabu. Sirriitti achi yoo isiniif galee jiraate asitti isin hin dogongorsiisuu. Walitti dhahuu as kan barannu jecha, asitti walitti dhahuu baranna jechaadha inshallah. Qubee hin barannu, qubee barreera Rabbiin fedhe yoo viidiyoo ilaaltanii irraa barattanii raattan inshallah. Baa fathaa baa, khaa kasraa khii, baakii, laam fathaa laa, bakhila, akkasitti dubbisna. Baa fathaa baa, raa fathaa raa, baara, raa fathaa raa, barara, taa kasraatayntin, bararatin, bararatin, jiim fathaa jaa, عين فتحة ع، جع، لام فتحة لا، جعل، جيم فتحة جا، ميم فتحة ما، جمع، عين فتحة ع، عين فتحة ع، جمع، حا فتحة ح، سين فتحة س، حسا، دال فتحة دا، حسد، حا فتحة ح، شين فتحة ش، حشا، را فتحة را، حشر، خا فتحة خا، شين كسرة شي، خشي، يا فتحة يا، خشية، خا فتحة خا، لا فتحة لا، لام فتحة لا، خلا، قا فتحة قا، خلق، خافي قافي رد بسنو فردسني دبسنا، خا جن خامت خا جن فردسني دبسنا إن شاء الله. أجمع بروق بدني قافس حروف فردته قا جن قامت قا، خلق جن رد بسنو كان خلق، خا ضما خو، لام كسرة لي، خلي، قا فتحة قا، خلق، ذال فتحة ذا، كاف فتحة كا، ذاك، را فتحة را، ذكر، را فتحة را، فا فتحة فا، رفع، عين فتحة ع، رفع، را فتحة را، قاف فتحة قا، رقا، با فتحة با، رقب، تا كسرتين تن، رقبة، سين ضما سو، را ضمارو، سورو، را ضمارو، سور، را ضمتين رون، أستي ضمتين كوني ضما ضما لا سريتي وبتن إن شاء الله. سرور، سرور، سين فتحة سا، فا فتحة فا، سفا، را فتحة را، سفرا، تا كسرتين تن، سفرات، صاد ضما صو، حا ضما حو، سحو، فا فتحتين فن، سحفا، واو فتحة و، سين فتحة سا، وسا، طا فتحتين طن، وسطا، طا فتحة طا، با فتحة با، طابا، قا كسرتين قن، طبق، طا فتحة طا، با فتحة با، قا طابا، قا فتحتين قن، طبقا، طا ضما طو، واو فتحتين ون، طوان، كستكران إن كوني إنكراتن يا كنا إنكراتني حركات إنكبو حكمين سجر فولا إن شاء الله. إن ببرانا درسي برا كيست أستجرو إنكرامو وما بطول أفجتاني ويا إن لا تنجتان إن شاء الله. عين فتحة ع، با فتحة با، عبا، سين فتحة سا، عبسا، عين فتحة ع، دال فتحة دا، عدا، لا فتحة لا، عدلا، عين فتحة ع، لام فتحة لا، على، قاف كسرتين كن، علق، عين فتحة ع، ميم فتحة ما، عما، دال كسرتين دين، عمد، عين كسرة عي، عين كسرة عي، نون فتحانا، عنا، با فتحتين بن، عنبا، غين فتحة غا، با فتحة با، غبا، را فتحة را، غبرا، تا ضمتين تن، غبرة، فا فتحة فا، عين فتحة ع، فعا، كستيجارتن جتيارو سريتني قالوا قبا، لام فتحة لا، فعل، قا فتحة قا، تا فتحة تا، Qata raa fathaa raa qatara taa dammaateen tun qataratun qaaf dammaa quu taa kasraatii qutii laam fathaa laa qutila qaaf fathaa qaa daal fathaa daa qada raa fathaa raa qadara qaa dammaa quu raa kasraarii qurii hamzaa fathaa aa quri'a yaa kana akkasiin hamzaan yeroo irratti dhuftu hamzattuma qaraanaa yaan isin dongorsiisuu hin qabu quri'a jedhe jecha akkasitti quri'a. Egaa darsiin jahaffaan kana qofaa miti, xiqqoon duubanaanis ni jira. Haaluma amma isiniif qara'e kanaan isiniif dubbisuu dadhabus egaa isinii galee jechichuma qofaan dubbisaa akkasiin irra fahamtan insha Allah. Qaa fathaa qaa siin fathaa saa qasaa miim dammaateen mun qasamun amma akkasumatti isinii dubbisa waan isiniif galee jiruuf asitti ammoo akkasumatti isinii dubbisa. Kabadin kabadin kutubun kasaba kafara kufuwan lubadan lumazatin lahabin lahabin masadin nakhiratan wajada وسق وسق وقب ولد واو فتحة و ها فتحة ها وها با فتحة با وهب همزة ضماه ها ضماه ميم فتحة ما هما زا فتحة زا هما زا زا لا ست ذامتي زا هما زا تا كسرتين تن هما زاتين ها ضماه دال فتحتين دن هدن يعني كما سنين جده انقرأمو حكمي سا درسيت فولا كينيات إن شاء الله نملا لا إيجا أكستي سريت تفهموا قبدني ندبستن إن شاء الله. إيجا حركات في تنوين نكون سنيغالي ولتده شاكله إيجا قوتني سريت سنيغالا درسين التيانمو إن شاء الله. حكام براتين يوكاوان مدي جدمو ittiin ilaalataa yoo rabbii fedhe barnoota gaarii isiniif haa ta'u insha Allah. Warra isinitti jabaate rabbiin isiniif haa laafu, isin garuu itti jabaachuu qabdan. Warri quraana hin beekne sirriitti irra hordofaa irraa baradhaa tartiibaanii, warri beektan ammoo warra hin beekne obboleeyyan keessaniif share godhuudhaan irraa dabarsuudhaan ajriitti argadhaadha insha Allah. Rabbiin nu waffaqu hunda keenya. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.